Sin jaalladha hayyuu koo, sumatu na guddise. Kullee Addisuuti, magaalaa Finfinnee. Waan si madaalu hinumaa yoo na jiraadhu maasii malee hin qabuumaa yaada ta'oo yaahumaa galanni kee mee maalumaa haadha kamiin hin dhabe waan si madaalu hinumaa harmeetoo na jiraadhu maasii malee hin qabuumaa. Daraara jiru waa hedduun mudatee rakkattu miidhamtu summaa yoomta kahaa jijjiiramtee si dadhabuus yaa haadhatoo hidhaa guutuu umriitiyaa galata hin deebisumaan kuusaa hamtuu naagayaa. Gara wadaale hayyoo hamtu ilmoo yoom dandeeya. Beela wedee bootii harmee ilmoo saaf caayaa taha. Mee jecha hamtu yaamumaa faaruteetii fannaa gaya. Na dabarsee si gayu rabbiin koo ni dandeeya. Yaa waaqa koo waa hundaa si dandeeya mi haadha tootiif umrii fayyaa. Na yaadu haytaa na teessisii caayaatiyaa. Akkam jirta dibaabee koo, gaaddisa koo gaafa aduu, eenyummaaf gaarummaan kee na keessaatii didee baduu. Qananiitu akka daa'imaa kichuu koo asheeta lagaa, qilleensa birraa kanatti siifan dhaama taa'ee nagaa. Qaama kiyya na weerarta qaama keetiin fagoo teessee, abidda narraa hin dhaabne onnee kiyya keessa keessee. Onnee kootu siif raafama ija kan kee arguu fedhee, anis obsaanin si eega wal argaan hin ooltu jedhee. Obsaan taa'een eegaa jira guyyicha beellama keenyaa, keessa kiyya obsi fixee situ naaf kaffala beenyaa. Jiituu marga hadaa keessaa ilillii koo dhuka kichuu, miiltoo kiyya yeroo hundaa an siinan qaba michuu. Birraanis kunoo bari'e nuuf fideera wanta hedduu, ani siif fideetan dhufa kutee ilillii bareedduu. Taphni yeroo ijoollummaas dhufe kunoo ariifatee, birraan ayyaana masqalaa inni deemu qalbi'atee. Natti kottu yaa michuu koo yaa lalistuu akka migiraa, nadhii dammaa hin quufamne eeggachaan jira si biraa. Anis fiigeen itti dhufa qilleensa birraan butamee, sirraan hafu andaan ga'ee yaadaaf yaaddoon rukkutamee. Bakka jirtu fiigeen dhufa farda jaalalaa yaabbadhee, rakkoo hamaan jiraatuyyuu sodaadheen eegu dhaabadhee. Erga birraan bari'ee hin rafu maafan rafa, bakka beellama keenyaas hin hafu maafan hafa. Bubbullus wal agarra hin hafnu addaan cinnee, malkaatti wal agarra gaafa irreecha Finfinnee. Mariif marabbaadhaan teenyee kan bades sirreeffanna, hara Finfinnee deemnee irreecha irreeffanna. Irreechis irree keenya duudhaa keenya ganamaa, bakka itti wal ga'u horteen maccaaftuu lama. Nutis achitti argamnee dharraa jaalalaa baana, warra milkiin of ta'ee gadaadhaan bulu taana. Waaqa uumaa kadhanna marga jiidhaa qabannee, dheebuu jaalalaas baana wajjin teenyee taphannee. Anis dhaqeensi eega caffee araaraa taa'ee, gamattansi ilaala harka ijarra kaa'ee. Finfinneetti wal eegnee hora Finfinnee buuna, eebba abbootii gadaan irreeffannee wal fuuna. Duudhaa ormaachi gatee shira alagaas didee, quba kettan siif kaa'a qubeelaas bitee fidee. Hanga sittuu na eegi obsa kee kudhaammadhu, gaafas bariitiin kottu harmee keettis dha. Maanguddoo ergadhu diidanni araarfadhu fudhuunaan badadhu. Jiina koot marii qadaadannaa dheebuu jaalalaa san karraa walii baanaa yaada walii gallee jaalala soorannaa haadawii jaalalaa keenya garaa gubnaa haasida jaalalaa keenya garaa gubnaa. Gurrumaan hin dhaga'e haasawaan waa'ee jaalala. Kanaasanii addaan hin beeku Karayyooti ayiinsi faleelte amma maduuftaan nalanna hafte jalalatee namni narra beeke wanna agarsiisaa qubana laata. Karayyooti ayiinsi faleelte amma maduuftaan nalanna hafte jalalatee namni narra beeke wanna agarsiisaa qubana laata. Qophii dambalii jaalalaa keenya ammallee akkuma itti fufetti jira. Walaloo dhaggeeffannee walitti deebinee jirra. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa, qophiin keenya ammallee qabiyyeen isiniif dhiyeessuudhaaf qindeeffannee ni jira. Qabiyyeen kanatti aanee jiru ni muna. Xalayyaawwan har'aaf dabaree qabatantu kunoo qoqophaa'ee nan darbaa nuun jechaa jira. Nutis kunoo warreen dabaree argatanii guyyaa har'aa qilleensa irra isiniif oolchuudhaaf qopheeffanne kunoo qindeessinee jirra. Hanga xumuraatti nu dhaggeeffadhaa isiniin jenna. Na laalte wal jaalachuu namni nyaari lame qindii hawaadami ashitaayii ina babeecho ati silaa dubrummaa guutte na kuttumee sin barsiifata jirumaanis yoo si jiraatte. Maratumtootan jaalalaati ani diimaa qubana laatti mara dullee ani ammaa miti gaafumaan si dhabeen addaati. Na jaalattee nan dhabdu yoomuu hubadhu mee angoota keeti si baafachuun sodaadhe malee jedhara miidhame dhugaatti. Yaa goytaa jaalala uumtee jaalala teenya moofeessini wal dhabantaanu na jaallentu wal jaalanneerra dhugumaani. Na dura yaadda winjaala koo naasi waliif uume rabbiin. Nagaan koo kan kabajaaf jaalalaa bakka isin jirtan maratti isin haa qaqqabu. Qopheessitootaa fi dhaggeeffattoota qophii dambalii jaalalaa. Nagaa keetii jaalallee ko. Siinis nagaa jechuu hin dagan. Nagaan ani warra kaan gaafadhuu fi siif nagaan ani qabu adda waan ta'eef malee. Nagaan koo kan kabajaaf jaalalaa bakka ati jirtutti si haa qaqqabu. Jaalallee ani baay'ee jaalladhu kabajuu fi jaalalli isaa yoomuu haala kamiyyuu keessatti bakka kamittiyyuu kan na biraa hin hafne. Waliin turrees si argees kan jaalalli kee al tokkoof narraa hin hir'anne sitti dhiyaadhees haalaan sirraa fagaadhees kan takkaa jaalalli ani siif qabu hin jijjiiramne jaalallee koo kan uumaan ganamumaan kennaa koo taasisee babbareechee miidhagsee kuulee kukkuulee halaaf amalaan bareechee naaf kenne. Nagaan koo kan onnee jaalala keen masakamtee nagaa keen nagaa argattu callisuu keen jeeqamtu seequu keen ammoo kolfa gaggabdurraa kan maddite nagaan koo si haa geessu. Ati akkam naaf jirta? Jiruuf jireenyu akkam? Haalli akkam sitti jira? Galata waaqaa ani si yaaduu guyyaan si waliin wal argu hawwuuf dheebochuudhaan kan hafe nagaa kooti. Siin jaalallee koo jedhee ibsu qofaanuu si gahaa laata? Ati anaaf kennaa kan uumaan ganamumaan kan keetii jedhee siin naaf kennedha. Jaalallee koo ni yaadattaa laata? Isa anaaf ati uumaan walitti hidhee kan waliiti jedhee erga nu uumee booddee haalonni garaagaraa akkan siin argee si wajjin taphadhee si wajjin bashannanee yaadan qabuu fi jaalalan siif qabu siif ibsuuf yeroo yaalu kan haalli adda addaa akka aniifati waliin argine taasisan isa yeroo anaaf siin adda baasuuf tooftaan meeqa uumamaa ture duulli meeqas gaggeeffamaa ture ni yaadattaa akka anaaf ati walirraa cinnuuf hedduun karaa cufaa hedduun ammoo walirraa nu fageessaa tooftaa adda addaatiin adda nu baasuuf yaalan sanaa ni yaadattaa laata? Silaas kun eessaa dagatamu? Keessaayyuu isa yeroo aniifati osoo ijaan wal agarruu osoon si ilaaluu utuu ati na ilaaltu utuu yaadni keenya tokko ta'u osoon ijaan si ilaalu utuu atis ijaan na ilaaltu isa ija guunnee wal ilaaluuf dhorkamne sana ni yaadattaa? Isa yeroo aniifati walitti dhiyaannee jaalala waliif qabnu waliif ibsuuf yaadne sana walirraa nu harkisanii anaan gamatti siin gamanatti ittisanii ni yaadattaa? Isa yeroo nan karaa lixaa yoo nan dhufu dursanii daangaa kaa'anii na eegan sana isa yeroo karaa bahaas yoon dhufuuf yaale tooftaan dursee qophaa'u isa kaabaaf kibbaan anaaf siin adda baasuuf tooftaan uumamaa ture ni yaadattaa? Ta'us garuu har'a bu'aa bay'ee hedduu dabarsinee dararaa baay'ees dandeenye waa hundumaa tole jennee fudhannee osoo wal jaalannu jaalala waliif qabnu garaa keenya keessatti dhoksinee qabannee yaadaan itti cinqamaa wal dharra'aa wal dheebochaa har'a geenyee jirra. Galata uumaaf uumamaa isa anaaf siin ganamaa kan walii jedhee uumeeti. Har'a garuu carraa argannee yeroo beellamaa qabannee wal arguuf qoqophaa'aa jirra. Jaalallee koo kabajni nuti walii keenyaaf qabnu jechaanis dubbatamee madaaliidhaanis madaalamee hin dhumu. Anaaf siin ganamumaan uumaatu kan waliitii jedhee nu uume. Warra ganamumaan uumaan kan waliitii jedhee waliif uume immoo eenyuyyuu adda baasuu hin danda'u. Egaa jaalallee koo isa wal argaa dhabneef gaafa wal arginee wal wajjin taphannee yaada garaa keenyaa waliif ibsanne firdii nuuf haa ta'uu siin jecha. Isa yeroo mooraatti wal arguuf walii